Maalee haadha dabalaa wannoo tana hin dhunnuu hin dhunnu lakkii mataa ishii nu qabdi jennaan illee hin dibde. Kun ishii san lama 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 ishii san maal abbo. Ani waan ani siin jedhe naaf hin dhageettu haadha dabala lakkii warra sargii kana yoo deemne ani wonu bishaan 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 birkaatan dhugaa yoo siin jedhe ati naaf hin dhageettu haadha dabalaan maaluma si godha. Atis kunoo har'a haadha ishee kaleecha natti qofalta miti har'a garuu dhugaa qulqulluudhaan sitti kolfaa yee hin kaachaa jirtaa haadha dabala asa jaarti suuta jedhi hin kufta haadha waan haadha dabala maali waan inni si jedhe dhageechuu rakkoon kee kana ta'e bee haadha dabala. Ani kun akkuma siin jedhe sana dhugaa ani laal lamaan xiyya tokko lama sadii afuri shan kubbaayyaa shan ati dammoo shan irratti shan olitti kudhanitti qixxeetti goote. Jaartii fiigini tasa kuftee garaa moofaan dabalaa afaan irratti waca itti bibittinneechite jettanii saniin maala sitti maala sitti atti dhiisi yaa haadha dabalaa maali bishiqi jechuun amma abboo haadha dabalaa. Ani jaartii sun sakartee karaa irratti naxalaa ishii gatte naan jedhu jechuudha mee qoyi. Kanatti uffadhee kanan mee gala manatti ijoolletti sanitti of ijoolletti sun manaan ariitiin ariitiin. Haadha dabalaa haadha dabalaa haadha dabalaa haadha kuftee yii haadha ishii qorridha. Ara ani garuu siin jedhe naxalaa adii qamisii adii uffattee hin ba'ini amala keenya silaa hin beektaa. Gizee baanee nu dhunnee basharraqaa gallaa naxalaa qamisii keetis araan shagguman jira rakkumaan koone boorsattii tanas immoo gatee tana mee namitti sun yoo argame gahiidoo jira har'aa maalii haadha dabala akka ika maal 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 akka isin gargaara abbo maalii lafa yii lafattiin illee zoora jirti maali kufi maali haadha dabala rakkoodha kanarraati alaani karaa mana kiyyaati ka'i maal haadha dabala ka'i ani karattii mana kiyyaa sanuyyuu wallaalee sanan jira maali haadha dabala abboo kanarraa kun guduma raajima ani mee amma nagaa naa ture haadha dabalaa chaawu nagaa maal jette haadha dabalaa Alaan lammata ani bakka takka si wajjin hin deemu ani warra sargii dhiisi bakkuma takka si wajjin hin deemu ati nama saqqarsiiste dhugi naan jettee na obaastee haadha dabalaa ani amma akkanatti kun lafti laal kana ta'aa jirti laal fiigi ati immoo hin fiigaa jirta barna afoo kufteellee dhoqee keessa. Natti maraa jirta bar ani maal.